بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon waan uume hunda qananiisuti. Alif laam miim. Harfiin sadeen tun, alifii fi laami fi miim, harfii arabaa 28rraayi. Waan Rabbiin suuraa tana harfii sadeen tanaan jalqabeef Rabbiitu beeka. Haa tayuu, wanni harfiin sadeen tun akeektu akka waan Rabbiin warra gaafa san qur'aana kana Rabbiin hin buufne je'ee moromuun, mee qur'aanni kun harfii isin beeytanirraa tolfame, yoo qur'aana kan Rabbiin hin buufne namaatu tolche kan jettan taatan, isin warra afaan arabaa beeku, qur'aana biraa kan akka isaa harfii beeytan tanarraa tolcha'a fidaa. Qur'aana guutuu, mee inumaa qur'aana guutuu dhiisa'a, suuruma takkittii akka suuraa qur'aanaa harfii tanarraa tolchaadha fidaa orma kuffaaratiin je'uuti. Duuba akkas jennaanin fiduu dadhaban. Hoggaasan Rabbiin akki je'een: yaa warra qur'aana moromu, eega qur'aana biraa kan akka ergamaan kiyya Muhammad isinirratti qara'uu fiduu dadhabdan, akka qur'aanni kun waan namni tolchuu hin dandeenye ta'e, akka kitaaba Rabbiin rabbumti Muhammad irratti buuse ta'e dhugoomsa, shakkiin keessan jiru beekaa je'een. ذلك الكتاب, kitaabni sun, لا ريب فيه, akka waan Rabbiin nabi Muhammad irratti buuse ta'e shakkiin yookaan mamni keessa hin jiru, waan ragaan irratti dhaabbateef jecha. هدى للمتقين, kitaaba warra Rabbi sodaatu qajeelchu, takka kitaaba qajeellon warra Rabbii isaan uume sodaatu keessa jirtu, warra isaa je'ee hamtuu dhiisee gaarii dalagu. الذين يؤمنون بالغيب, warra waan qur'aanni itti odeessu, kan waan nabi Muhammad ergamaan Rabbii itti odeessu, waan dhufaa jiru kan isaanirraa fago'oo dhugoomsu, kan akka jannataati fi azaabaa, kan akka guyyaa qiyaamatii fi waan isa keessa jiru hunda dhugoomsu. ويقيمون الصلاة, warra salaata guutee salaatu. ومما رزقناهم ينفقون, warra waan Rabbiin isaanii kenne isaanis nama itti haajamuuf kennu, akka waa barsiisu uufaa, akka horii ifii kennu uufaa rabbumaa je'anii. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك, ammas warra waan Rabbiin sirratti buuse fi waan sirratti buufamee fi waan ambiyoota si durarratti buufame dhugo oomsu, kan akka Tawraata Muusa'aati fi Injiilaa faa, Injiil nabi Iisa'aa, Zabuura Daawud fa'atti amanu. وبالآخرة هم يوقنون, ammas warra guyyaa qiyaama'aa, takkaa guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa yaadu. أولئك على هدى من ربهم, jarri waan dubbannetti amane sun warra Karaa qajeelaa Rabbiin isaaniif kaayerra jiru. Wa'ulaa'ika humul muflixuun. Isaanuma namni bakkayyuttuu milkaayu nama biraatii miti. Jara kanaaf jannanni qophaa'ee taa'a. Inna alladhiina kafaruu ammoo warri waan dubbanne sanitti kafare yookaa dide jarri akkanaa kun warra kufrii keessatti hidda gad hidhate warra odoo argee dhagayuu didu warra odoo beekuu moromu. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. جرى أكنا كنا ها أمنني إف جتشا صداتشسؤ في صداتشسو أبونك والقط هن أمنا. جرى أكنا كنا أمنون إساني هن كجيلم. ختم الله على قلوبهم. إسان ورّا مكرين إساني هدمانا ربين قلبي إساني شوفي إسان وربين أومك قلبي إلا لني ربي في بيخوهن دندين سلا أدو أكستيوبات قلبي إلا لنيتي سي nuti dur hin jirru guyyaa keessaa argamne nuti ifin uumne eenyutu nu uume eenyutu gurraa ija harkaa miila aylii nuu kenne inni guyyaa keessaa nu uume bishaan nuti beeynurraa kan akkanatti nu bareeche waan itti haajamnu hunda nu uume Rabbii guddaa beekumsa qabu kan argu kan dhagayu kan waa takkatti hin haajamne kan waan inni nuun je'u dhagayuun nurratti jiru je'aniiti Rabbitti silaa amanan. Haa tayuu qalbii isaanitiitu cufa'aa hin amanan. وعلى سمعهم ammallee gurra isaanirra qadaadda'aatu jira. وعلى أبصارهم غشاوة jarasan ija isaanirra daboolla'aatu yookaa hagoogga'aatu jira. Tan diliin itti fidde haqan argan silaa odoo diliin yookaa cubbuun ija isaanii duuchuu baatte uumaa dachi'ii sami'ii laalaniiti kan mukaa cita'aa laalanii kan namaa sa'aa laalanii waan nyaatanii dhuganii uffatan kan inni nuu uume laalanii guddina Rabbii beekanii qananii inni nuu kenne arganii itti amananii galata isaa galchan. Walahum cadaabun cadiim. Rabbiin warra akkatti kafare kanaaf azaaba guddaa qixaaxa jabaa qopheessee jira. Akkuma warra isatti amaneef jannata qopheesse. Aayatoonni dabarsine tun gariin isi'ii haala mu'uminaati fi waan Rabbiin isaaniif qopheesse dubbatti. Ammoo gariin isi'ii haala kaafiraati fi waan Rabbiin isaaniif qopheesse dubbatti. Duuba Rabbiin karaa hama irraa nu qabee karaa gaarii nu haa qabu. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ilmaan namarraa Nama Rabbii fi guyyaa qiyaama'atti amanne je'uutu jira afaanumaan kan gara'aan yookaa qalbi'iin hin amanin takkaa hin dhugo'oomsin. Yukhaadicuuna Allaha walladhiina aamanuu, wanni afaanin amanne je'anii kufrii gara'atti dhoyfataniif Rabbii fi warra islaamaa sossobu'uufi, akka ormi islaamaa kuffaaratti isaan hin lakkooyneef. Warri afaanin islaamaa kan gara'aan kaafiraa kun munaafiqa je'aman, warra fuula lamaati jechu. Wamaa yakhdacuuna illaa anfusahum, ormi munaafiqaa sun dalagaa isaanii saniin ifuma khadda'an malee yookaa ifuma gowwoomsan malee takkaa ifumatti hijiban malee Rabbii fi warra amane, Rabbii fi warra amane kijibaan sossobuu hin dandayan. Wamaa yashcuruun, isaanumaatu hin beeyne malee. Maalif gooytan yookaa Rabbiin addunyaa aakhiraatti isaan qixaaxu'uu taa'a? Addunyaarratti abalu munaafiqa je'eeti Rabbiin nabi Muhammaditti himee dirree isaan dhaaba, saaxil isaan baasa. Ammoo aakhiraatti ibidda irra hama'aati isaan naqa. Fi quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa. Wanni jarri kun afaanin amanee gara'aan kafareef dhukkuba kufri'iitu duraanuu qalbii isaanii keessa jira, kan qur'aanni bu'uudhan itti ida'ame sababaa isaan qeebaluu didaniif. Walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdhibuun, jara kanaaf ibidda isaan laalessuutu qophaayee jira sababaa isaan amanne je'anii kijibaniif yookaa sababaa isaan nabi Muhammad kijibsiisaniif. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، hoggaa jara kanaan ifii kafartanii nama birallee islaamarraa dhoowwitanii akkasuma waan biraa hamtuu dalaydanii lafan balleessinaa je'aniin, قالوا إنما نحن مصلحون، nuti warra waa tolchu malee warra waa balleessuu miti je'an. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون، warri lafa balleesse isaanuma malee nama biraatii miti. Isaanumaatu takkaa isaantu hin beyne malee yookaa if quban qabne malee. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس، yoo jara munaafiqaa saniin akka ashaabonni nabi Muhammad afaani fi gara'aan amananitti amanaa je'aniin, قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، akka warri waan beyne amanetti amannaa je'an. Ma'naan kanaa waan isaan yaadan hin yaannu, waan isaan dalagan hin dalaynu jechu. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Rabbiin dubbii isaanii deebisee akki je'een: jarri waan isaanii tolu hin beyne isaanuma. Nama biraatii miti, isaantu hin beyne malee. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Jarri munaafiqaa sun hoggaa warra islaamaa argan, "Nuti amanne" je'an. وإذا خلوا إلى شياطينهم, ammoo hoggaa orma islaamaa biraa deemanii matootii isaanii tan munaafiqaa bira dhaqan, duuba matootin isaanii "Ni islaamoytanii?" jettee isaan gaafatte, قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Wanni isaan matootii isaanitiin je'an, "Nuti isinii wajji diinaa keenyarratti jirra. Wanni hoggaa orma islaamatiin wal garre islaamummaa mul'ifnuuf isaan sossobu'uuf yookaa isaan ganu'uuf takkaa isaanitti taphatu'uuf." الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Gooytan isaan ganu'uuf yookaa qixaaxu'uuf taa'a, sababaa isaan Rabbitti kafaranii orma islaamaa gananiif. Gooytan yookaa Waaqni addunyaa tana keessatti haada isaanii dheeressa, akka jallina isaan wasanaa bayanii itti jiran san keessa gara gaggalan dhama'anii. يعمهون jechuun dhama'an jechuu, طغيان jechuun jallina wasanaa baye. أولئك, jarri munaafiqaa sun, الذين اشتروا الضلالة بالهدى, warra qajeelloodhan jallina bitate, warra iimaana kennee kufrii fudhate. فما ربحت تجارتهم, duuba nagganni isaanii hin tirfooyne, ni khasaaraman yookaa ni khasaaran. Maaliif? Waan isaan bitatan kanaa jecha ibiddi isaan eeggata. وما كانوا مهتدين, jarri sun waan isaanii tolutti hin qajeelle. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, haalli munaafiqoota sanii akka haala orma dukkana keessatti ibidda argatee bobeeffateeti fakkaata, kan sababaa saniin karaa deemu argee dhaamochi irraa bayee sodaan irraa deemte. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم, duuba eeguma bobeeffatanii maddii isaanii ibsee oo'ifatanii sodaan irraa deemtee, Rabbiin ibidda duraa dhaamsee. وتركهم في ظلمات لا يبصرون, dukkana keessatti isaan dhiise, kan waan isaan maddi'ii hin agar, kan karaa deeman hin beeyin, kan wahayyuu sodaatan. Gooytan haala munaafiqootaa haala jara dukkana keessa jiruu kan ibidda argateetti, kan ibidda argatetti fakkeesse, kan ifaa argataniin sodaan irraa deemtee ibiddi duraa dhaamnan sodaan itti deebite. Ormi munaafiqaa odoo hin islaamayin dukkana soda'aa keessa jiran. Namaatu nu ajjeesa'aaf ammoo afaanin islaamoynaan orma islaamatiin wajji jiraatuu dandayanii sodaan irraa deemte karaan jiru'uu isaanii ife ammoo eega du'anii sodaan addunyaa irratti irraa deemte itti deebiteeti manni isaanii aakhiraatti mana azaaba hama'aa taya waan isaan afaanin amananii qalbi'iin kafaraniif jecha summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Jarri munaafiqootaa sun haqa hin dhagayan, haqa hin dubbatan, haqa hin argan, tanaaf jecha jallinarraa hin deebi'an. Aw kasayyibin min assamaa fiihi dhulumaatun wa ra'dun wa barq. Takkaayuu haalli munaafiqootaa akka haala jara tokko kan roobni duumessa gurraacha mandiisu'uu fi hangaasun keessa jirturraa itti roobuti. Yajcaluuna asaabi'ahum fi aadaanihim kan qubbeen isaanitiin gurra cufatan min assawaaciqi bakakka arraa yookaa mandiisu'urraa hadara almawt du'a soda'aaf. Wallaahu muhiixun bilkaafiriin. Rabbiin beekumsaa fi dandeeytii isaatin kuffaaran marse bakka itti jalaa bayan hin qaban. Yakaadu albarqu yakhxafu absaarahum kan hangaasun ija isaanii isaan keessaa baasu'uu dhiyaattu takkaa butu'uu dhiyaattu. Kullamaa adaa'a lahum mashaw fiih hogguma hanga'e mara takkaa hogguma isaanii hanga'ee ife mara ni deeman waan karaan isaanii mul'ateef jecha. وإذا أظلم عليهم قاموا ammoo hoggaa dukkanaaye karaa dhaban ni dhaabbatan. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم Rabbiin odoo fedhe orma munaafiqaa san ammuma qalbii isaanii cufee gurra isaanii cufee yookaa daboolee duuchee ija isaanii baysa. إن الله على كل شيء قدير. Rabbiin kan wahayyuu dandayu. Rabbiin haala orma munaafiqaa haala orma roobni itti bu'etti fakkeeyse. Maaliif? Qur'aanni hoggaa bu'u kufrii dubbata. Kufriin akka dukkana roobati. Ammas azaaba warra kafareeti dubbata, sun akka mandiisu'uuti. Ammas daliila yookaa ragaa haqaati dubbata, sun akka hangaasu'uuti. Duuba akkuma warri roobaa sun mandiisu'urraa gurra qabatee hangaasu'urraa ija qabatu akkan duune'eef takkaan bayn'eedhaaf akkan bayn'eef ija qabatu, akkasuma ormi munaafiqaatis akka waan qur'aanni je'u dhagayanii hin islaamoyneef gurra qabatan. Maaliif? Islaamayuun orma munaafiqaa biratti akka du'aati. Akkuma Warri roobaa hoggaa hanga'e deemee hoggaataan dhaabbatu ormi munaafiqaatis hoggaa qur'aanni waan isaan jaalatan dubbate dhugoomsanii hoggaa waan isaan jibban dubbate irraa deebi'an yookaa itti kafaran. Akkanatti munaafiqoonni jiruu isaanii keessatti dhama'an. Munaafiqa jechuun gaafa qur'aanni bu'u nama afaanin amanee gara'aan kafare kan dhoysa'aan diinaa isaanii takka amantii isaanii kan durirratti deemu. Gaafa qur'aanni bu'u namni bakka sadiitti baya takkaayuu qoodama. Tokkoffaan nama afaani fi garalle'een amane, lammeeysan nama afaani fi garalle'een kafare kan akka inni kaafira ta'e namuu beeku, sadeeysan nama gara lachuu jiru kan afaanin orma islaamatiin wajji jiru kan gara'aan orma kuffaaratiin wajji jiru dhoysa'aan. Haa tayuu orma munaafiqaa kana Rabbiin Nabi Muhammad beeysisee jira. Nabi Muhammadis orma islaamaa beeysisee jira akka balaa isaanirraa eeggamaniif. Ormi munaafiqaa kun bakka meeqaatamitti orma islaamaa miidhe. Haa tayuu ormi islaamaa isaan ba'ateetuma wajji jiraatan. Wanni isaan ba'ataniif akka heera islaamatti namni shahaadaa qabate ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru, Muhammad ergamaa Rabbii ta'uun ragaa baya namni je'e addunyaa tanarratti waanuma ormi islaamaa qabu qaba. Odoo qalbi'iin kaafira ta'elle'e ammoo aakhiraatti azaaba kaafirri beekamaan hin seenne jabaa seena. Akka Rabbiin nuuf hime innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar je'ee munaafiqoonni darajaa ibiddaa tajalaa keessa jira jechu. Ammoo munaafiqoonni addunyaa fi aakhiraattillee islaamaa nama haala afur qabu. Nama yoo waa odeesse kijibu, nama yoo waa bira kaayatan nama ganu, nama yoo baallama seene baallama diigu, nama hoggaa aare wasana namatti dabru eega haqa isaa argate afaanin tayuu harkaan tayuu. Namni haalli afran kun keessa jiru takkaayuu walitti qabate munaafiqa guutu. Yoo haala garii qabaate munaafiqa ir'u, munaafiqa ir'uu je'ama. Haalli munaafiqaa kan munaafiqa kaafiraa tayuu kan munaafiqa kaanii tayuu haala hama kan namaa sa'a balleessu, kan biyya balleessu, kan addunyaa aakhiraa balleessu. Kanaaf jecha haala munaafiqarraa fagaadhaa, waan gaarii hojjadhaa. Yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan Aadam kan warra Makkaa takkaa Ilmaanuma namaa hundaatu itti fedhame warra qaanfate takkaa saalfaterraa. Ucbuduu rabbakum, rabbii keessan ibaadaa takkaayuu tokkummaa isaa yaadaa. Alladhii khalaqakum, waaqa takkaayuu rabbii isin uume akka isin isa ibaaddaniif jecha akka tokkummaa isaa yaaddaniif. Akka aayata biraa keessatti wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jedhe. Jinni'ii fi nama haa tokkummaa tiyya yaadaniifan uume malee waan biraati fi miti jechu. Walladhiina min qablikum, waaqa warra isin dura dabrillee uume ibaada, la'allakum tattaquun, akka rabbi ibaadu'uun isatti amanu'uun isa sodaattan yookaa qixaaxa isaa sodaattan. Alladhii ja'ala lakumul arda, rabbii dachii isinii uume firaashaa akka afaadhaa godhee akka irratti jiraatuu dandeeysaniif karaa maraan. Wassamaa'a binaa'a, kan samii akka gombisaa manaa godhee isinii uume. وأنزل من السماء ماء، kan sami irraa yookaa duumessarraa bishaan isinii buuse yookaa roobse. فأخرج به من الثمرات رزقا فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، kan rooba saniin midhaan isinii magarse akka isaan jiraattaniif. فلا تجعلوا لله أندادا، rabbitti waa takka hin qindeessinaa. Rabbiin akkatti isin uumee dachi'ii samii isinii uumee rooba roobsee wahayyuu isinii magarse kun hiriyaa yookaa fakkaataa qabaa hin yaadinaa. Isa malee waan biraa hin ibaadinaa, hin gabbarinaa. Andaadan jechuun hiriyaa jechuu. وأنتم تعلمون, akka rabbiin gooytan waa hunda uume isin ni beeytanii. Akka rabbiin waa hunda uume isin ni beeytanii, ammallee akka namni yookaa wanni biraa waan uumne ni beeytanii. Duuba waaqa jechuun isa waa uumuu, isumaatu isaaf gajje'uu haqa godhataa. Tanaaf jecha waa takkallee ittin qindeessinaa, ittin fakkeessinaa. Inni fakkaataan qabu. Wanni uumame hundi waan inni dalagee. Mee wanni ati dalaydee fi ati wahi wal fakkaattanii? وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، yoo qur'aana gabricha keenya Muhammad irratti buufne kanarraa shakkii yookaa mama qabaattan, yookan rabbiin qur'aana kana isarratti hin buufne, nabi Muhammad ifumaaf je'e kajettan taatan, فأتوا بسورة من مثله، mee suuraa takkittii suuraa qur'aanaa fakkaattu fidaa. Suuraa dubbiin isi'ii tolu'uu fi waan dur dabre odeessu'uu fi ammallee waan dhufaa taa'u Odeessuu keessatti qur'aana fakkaattu. Wad'uu shuhadaa'akum min duunillaah waan rabbii achitti rabbi jettanii ibaaddan takkaayuu gabbartan yaammadhaa haa suuraa akka suuraa qur'aanaa fiduudharratti isin gargaaranii takkaayuu suuran isin fiddan tun suuraa qur'aanati fakkaatti je'anii ragaa isinii bayanii haa isin gargaaranii yaammadhaa in kuntum saadiqiin yoo dhuga'aan qur'aana kana nabi Muhammaddu baase malee rabbiin isarratti hin buufne kan jettan taatan mee isin warra afaan arabaa akka nabi Muhammaditti beeku qur'aana harfii arabaatiin buufame qur'aanni harfii arabaatiin bu'e mee suuruma takkittii fidaa. فإن لم تفعلوا إيغتنان درة فدودة أبدني ولن تفعلوا أما إيقل فدوهن دندسني نمني ربين أومي وان أك ربين دلقي دلقو هندنديو وان هندندينيتي هنهيتأتنا فاتقوا النار إبد صداتا التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين إبد قرآن إساء نما ربت كفريفي تقاء كان قويتا يوكا واقني نما إسات كفريف قب إيس صداتا Rabbii tokkichatti amanaa akka qur'aanni waan rabbiin nama uume gabrootan isaatiin qajeelchu'uu je'ee nabi Muhammad irratti buuse ta'e dhugoomsaa itti dalagaa. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات ور ربت أمني qur'aana inni sirratti buuse dhugoomse kan waan gaarii rabbiin itti giddee fi waan gaarii birallee dalage gammachiise. أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار wanni gammachiiftun jannata. Warra rabbitti amanee waan gaarii dalageef masno'ootu jannata keessa jiraaf masnoo manaa fi mukni midhaanii gosa gosaan keessa jiru kan layni hedduun isii keessa yaa'u. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا هجما masnoo sanirraa midhaan nyaatan hunda qaaluu haadha alladhii ruziqnaa min qabl wanni isaan je'an midhaan kun midhaan mukaa addunyaa irratti dur nyaanne fakkaata yookaa midhaan jannata keessatti tanaan dura nyaanne fakkaata bifaan ammoo dhamaan muka addunyaatiin adda yookaa midhaan jannataa hasaniin dura nyaataniin adda. Wanni hadiisa nabi Muhammaditti dhufe mukni addunyaati fi kan jannataa maqa'aatu takka malee takka maqa'aatu tokko malee akka biraatiin adda. Wa utuu bihi mutashaabihaa rizqii bifaan wal fakkaattu Tan dhamaan wal dhabdu warra jannataatii fidan. Walahum fiihaa azwaajun muxahhara. Warra Rabbitti amanee waan gaarii dalageef beera gaggaarii waan hamtuu beerri addunyaa qaburraa qulqullu'uutu jira jannata keessa. Wahum fiihaa khaaliduun. Warri Rabbitti amanee waan gaarii dalagee jannata seene sun warra zalaalamii qananii jannataa keessaan baane kan qananii jannataa keessa zalaalamii taa'u. Rabbiin warra isatti kafaree waan biraa gabbaru isaanii fi waan isaan gabbaran sharariitii fi mana isitti fakkeesse aayata takka keessatti. Duuba akkuma manni sharariitii yookaa saaphaphuu rooba fi aduu hin deebifne wanni kuffaarri gabbaru addunyaa fi aakhiraatti isaaniif hin tolle. Ammoo aayata biraa keessatti Rabbiin kuffaara fi waan isaan gabbaran dubbatee akki je'e. Kuffaara fi wanni isaan gabbaran hundi hundinuu odoo wal gargaaranii wahi uumna'aa ka'anii tiisisaayuu hin uuman. Uumuu dhiisi odoo tiisifni takkaa tiitichi waa duraa butee bararee irraa buufatuu hin dandayan je. Duuba Rabbiin akkanatti kuffaara fi waan isaan ibaadan sharariitii fi tiitissatti takkaa tiisisaan tiitichaan maqaa dhooynan ormi kuffaaraa akki je'e Rabbiin waan biraa dhabeeti nuu fi waan nuti gabbarru waan xixiqqoo tanatti fakkeessaa kun waan isaan hin malle jennaan Rabbiin isaanirratti deebisuu jecha akki je'e. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما. Rabbiin sodaa namaatii yookaa saalfatu'uu je'ee maymaaha takkaa maymaaka yookaa fakkeessaa dubbatuu hin dhiisu. Fakkeessuma taatee haa taatu. Bacuudatan famaa fawqahaa. Wanni itti fakkeessu bookee yookaa bimbee takkaa busee taatuu waan isi'ii olii taatuu. Wanni Rabbiin maymaaha fideef takkaa fiduuf yookaa waa wahitti fakkeessuuf isaatu beekomsa wahii namaa dhiyeessa'aafi. Duuba waan beekomsa namaa ida'u dubbatuun waan irraa qaanfatanii miti. Wanni fakkeessaniin bookee tayuu waan isi irra guddo'oo tayuu kan akka sharariitii fi tiisisaa yookaa tiitichaafaa. Duuba warri waa hunda keessa baru'uu deemu kan dhugaa barbaadu dubbiin galteeti fi dubbiin galtee fi waan yookaa faayidaa Rabbiin maymaaha kana yookaa fakkeessaa tana fideef arganii gammadanii dhugoomsan. Ammoo warri dubbii keessa baru'uu hin deemne faayidaa Rabbiin maymaaka yookaa fakkeessaa fideef isaanii hin galtu waan Rabbiin maymaaha kana fideef hin arganii maaliif Rabbiin waan kana dubbate maaliif waaqni fakkeeysaa tana fide je'aniiti gaggaafatan tanaaf jecha Rabbiin akki je'e فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم جر ربت أمن يوكا رقو أومسو أكا ميماكن يوكا فكيس آن دبي نما قلتون كن والربي إسان الرا رفه هكا diduun hin mijjooyne ta'e ni beekan. وأما الذين كفروا أمو ور دبي ربي ددو كان دبي برؤو ديمن تدبي كيس برؤو ديمن فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا والنئسان جأن maali wanni Rabbiin maymaaka kanatti fedhe faayidan fakkeeysaa tana fideef maali je'an dubbii Rabbii didu'uuf jecha duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e yudillu bihi kathiiraa Rabbiin fakkeessaa saniin nama hedduu jallisa yoo jaalatuu baatan wayahdii bihi kathiira ammallee nama meeqaatam isaan qajeelcha yoo isa jaalatanii dhugo oomsan qaraatin gariin yudallu bihi wayuhdaa bihi jetti ma'naan isii maymaaka kanaan nama hedduutu jallifama ammallee nama hedduutu isaan qajeelfama. وما يضل به إلا الفاسقين هاتيو ربين ميماك كنان نما كرائس الرابي كرائس الرابي ملي نما براهن جلسوا فاسقين جتشون ور خرا رب الرابي جتشو الذين ينقضون عهد الله ور بالما ربي ديقو من بعد ميثاقه ايغ ربين هنديقنا قوتا جئي اتجابيس ربين كتاب توراة في إنجيل كيستي أكن بمحمد أمنا يهود آفي نصارى بالما سينسيسي أكسما أنبيون هندي wanni ummata isaanitii dhaamanii baallama seensisan akka yoo nabi Muhammad ergame itti amanan duuba ormi karaa rabbirraa baye baallama rabbiiti fi baallama ambiyootaa diiganiiti nabi Muhammaditti amanuu didanii qur'aana isarratti rabbiin buuse dhugo oomsuu didanii jallatan ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل أكسما جرس والربين ولتهداجئ أدامرا وان إن ولتك أباجئ أدام فجأسا سن أك آلي يوكافر إفر مرؤوت أك orma islaamaa takka orma mu'minaa addaan facaasu'uuti akka harka tokko tayuu nama dhoowwu'uuti wayufsiduuna fil ard isaan warra waan hamtuu dalaguudhan lafa balleessan haqa rabbiiti fi haqa namallee balleessan islaamatti seenu irraa nama dhoowwan. Ulaa'ika humul khaasiruun, jarri sun warra galaafame yookaa khasaarame. Warri waan dubbanne dalage kan akka baallama diiguudhaa warra addunyaa aakhiraatti bade. Nama hamtuu dalagu addunyaa tanarratti namuu xilaata isaati, ammoo aakhiraatti ibiddi hamaan manasaati. Duuba khasaaran tanarraa eessa jirti? Kayfa takfuruuna billaah, akkamitti mee rabbitti kafartan yookaa moromtan? Akkamitti odoo inni islaamatti isin yaamuu yaaminsa isaa owwaattanii islaamayuu diddan? Wakuntum amwaatan, isin yaa ilmaan aadam waan du'aa lubbuu hin qabne tayuu turtan garaa haadha teessanii keessatti odoo lubbuun isinittin afuufamin. Fa'ahyaakum thumma yumiitukum, duuba rabbiin lubbuu qaama keessan seensisee isin jiraachise garaa haadha teessanii keessatti. Ammoo eega waytiin teessan addunyaa tanarratti dhumtee isin ajjeesa yookaa lubbuu isinii kenne isin keessaa baasa. Thumma yuhyiikum, ammoo eega sanii gaafa guyyaan qiyaama'aa dhufe isin jiraachisa, qabri'ii isin kaasa. Thumma ilayhi turja'uun, eegasii gara rabbiiti deebitan akka waan isin addunyaa tanarratti dalaydanirraa isin gaafatuuf jecha. Akka kan gaarii dalage jannata seensisee, kan gaarii dalage jannata seensisee, kan hamtuu dalage ibidda seensisu. Duuba namni akkanatti harka rabbii jiru akkamitti waan rabbiin isaa je'u dida? Kun waan nama ajaa'ibu yookaa dinqu. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، waaqni yookaa rabbiin isaaf gajje'uu haqa godhatu isa dachii isinii uumee waan dachii keessa jiru hunda isiniif uume, kan waan nyaattanii dhuydanii uffattanii keessa galtan isinii uume, akka isa beeytanii galata isaa galchitaniif. Duuba mee akkamitti itti amanuu diddan? Thumma istawaa ila samaa, rabbiin isa eega dachii uume waa hunda keessatti isinii uume samii uumuu fedhee, fasawwaahunna sab'a samaawaat, duuba samii 7 godhee uume. وهو بكل شيء عليم، inni yookaa rabbiin kan waa hunda beeku beekumsa guutuu, tanaaf waan uume hunda tolchee uuma.